Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu kabajamtoota fi hordoftoota maatii Xaayir Oro TV, baga jiraattan, baga deebiidhaan gara chaanaa keenya kanaa dhuftan jecha. Haaraan tanaaf viidiyoo ajaa'ibaa tokkoon argee jechuudha. Viidiyoo uummata Itoophiyaa tokko, ijoollee Oromootii fi ijoollee Amaaraa natti fakkaate. Namichuma tokko tokko ganamaati bakkuma dalagaa jiru na dhufee, kaleessa beektee Itoophiyaa lola jira naan jedhe. Jennaaniin, aboo Itoophiyaa lola maaltu jira? Itoophiyaan lola jiru agarreen jeen. Anillee social media ilaalaa tureeti hin agarree jennaaniin, kootu si mul'isa naan jedhe. Gideen dhufee jedhu, adaalolli inni baanu lola biyya ijoollee keessatti wal tumtu takka beekte. Garuu wallaahi viidiyoo san laalee baay'ee nin kolfellee nin ofitti gaddelle jechuudha. Jechuun namni waan tokko yaani kaayoo tokkoo fi biyyaa bahee ka'eetiin gizee akkasitti abbuma fedhe yoo ta'e, sabuma fedhe yoo ta'e, akkasii wal cafaquun ani barbaachisu natti fakkaata. Garuu akkasiin mee viidiyoo tanaa godhu maa laala, viidiyoo tana laalaati. Viidiyoo tana godhu gizee laaltanii jettan yaada keessan commentii jalatti kennaa isin jedha. Laala viidiyoo tana. حمية حمية بين الصومال، حمية بين الصومال. Nama laala. يا فهد. Akkaan tolcafan jechuudha. Inni maal naan jedhe? Oromoo fi Masiidha naan jedhe. Oromoo fi Masii maaltu godhee miti jedhanii. تعال ارجعوا كذا، ارجعوا كذا. Dubbiin bakka Oromoo fi Masii miti. Oromoo fi Sim Masii siyaara isaan ta'e. Oromoo keessa yaanii wanni uummanni amantaa biraa hordofu waan hin jirretti fakkaata na fakkaata. Ka uummata amantaa musliimaa bichatti beekanii isaan. Ammoo dubbiin akkasii miti hin jeeni ani. Dubbiin akkasii mitiiti, akka biraati ati keessan beektuuti, mee itti dhiisi hin jeeni. Viidiyoo tana viidiyoo daqiiqaa muraasaati bar lola irraa bar lola inumaa namniyyuu itti dhiyaate waraabuu sodaatee jechuudha. Yaani kaameraadhaan badhee dhaabatanii jawwaalaan gizee jarri akkasitti badhee keessa wal dhiyanii wal tuman, wal cafaqan, gizee akkasitti onnaadha jechuudha. Amma nama saddeettu du'e naan jedhe namichi sun. Wallaahi nama saddeettu du'e naan jedhe. Amma akkam godhaa jiran jee jennaan, amma gara biyyaa akka waan galchuu jedhaniiti mamaan naan jedhe. Namni kaayoo tokkoo fi biyyaa bahee ka'eetiin gizee akkanatti wal cafaqu jechuudha. Amma dheengadda viidiyoo takka argeetiin jechuu, ijoollee magaalaa adansan keessa jirtu jechuudha. Ijoollee adansan keessa jirtu arge. Kalaas rakkannee jirraa, haalatti wannaa jennu hin jiru, maali maali jedhanii kaasaniin arge. Jechuun namni tokko eega rakkate kan namni tokko eega rakkoo qabaat ta'e, namni tokko maaliif nama cafaqa? Maaliif waltuma? Namni tokko akkaataa itti rakkina san keessaa bahu karoora baafatu qaba malee, amma yoo isaan akkasitti gizee isaan akkasitti wal cafaqan jechuudha, akkasitti wal tuman, kalaas wanni uummata quufaa jedhan isaan waan rakkata ban namnummaan addumaan qabu hin jiru. Garri maal viidiyoo kana yaa waa laalaa illee, viidiyoo kana waa laalaati. Viidiyoo kana wal duraa duubaan isinii kaa viidiyoo kana laalaa isin jedha. Akkasiiti yaada keessan commentii jalatti naa kenna. Aga viidiyoo biraatiin walitti deemuutti nagaa. حمية حمية بين الصومال، حمية بين الصومال. هذا هم الأورما الذي جابوهم من عدن. شوفوا ماذا يفعل الأورما. شوفوا يا ماذا فهد. يفعلون، يقتلون الطفل. ماذا نفعل للأورما؟ شوهوا بحضارتنا ومدينتنا. حبيبي تعال ارجعوا كذا، ارجعوا كذا. استلم السيارة تروح. أين النظام؟ أين الأمن في إيه حول عدن؟ السيارة. هذا وهم الأورمو، وما بالك بأبناء الوطن إذا فعلوا كذا.